Dubartiin qullaa deemu walaa social media, walaa lafatti, walaa qilleensa irratti. Faaxeen gartee afaan diimeeffattee TikTok gubbaa teessee akkaan fedheen ta'a, waan fedheen godha jettee faaxeen TikTok gubbaa waa alooluun waa alooluu siiti beekadhu. Waa daalaa shakka fi daalika wahi aloolti, wahi wanni isiin alooltu nisaa'u mutabarrija, zuhuuru nisaa'i ilmutabarrijaat. Dubartiin qullaa deemuun min alaamati alqiyaamaa, alaamaa qiyaamaati. Xiqqoo taan itti dhufna takka takkatti jechuu. Jara keenya, alaamaan qiyaamaa Rabbiin itti nu qajeelche min amaaraati wa alaamaatihaa, mallattoo isiirraa, qabla wuquu'i saa'a, sa'aan qiyaamaa guddoon, qiyaamaan guddoon odoon taane xixiqqoo hedduu dhufaa jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Alaamaa qiyaamaa xixiqqoo tana ta Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi akeeke cufti argamtee jirti. Waan jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi alaamaa qiyaamaarraa, ani ergamuun alaamaa qiyaamaarraa ije, ani du'uun alaamaa qiyaamaarraa ije. Haya, ee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi ergamuun min alaamati alqiyaama, ani du'uun alaamaa qiyaamaarraa ije Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Waan jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala: فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة. فهل ينظرون سني إيغني إلا الساعة، ساعة قيامة ملي إيغني، بغتة تقول تساني دفت، فقد جاء أشراطها، ملتون موت دفتي جرتي. أكنا جاء ربي سبحانه وتعالى، ملتون دفتي جرتي. يا جرخين، دوبا مال قدو قمنا مي alamaa qiyaamaa dila kanatti agarru kana namuu dantaa dhabee mallattoo qiyaamaarraa yaa jarana kun mallattoo qiyaamaarraa. Mee namni nagayaan salaatu jira? Mee namni nagayaan dalagatee shirkii irraa fagaatee Rabbi gabbaru jira? Amata kana qofa keessatti ulamaa'iin dilli kun dhumuun, ulamaa'ii dila kana dhabuun, kanam tokko isaan irraan baratin nama keenyarraa, kanam tokko isaan irraan fayyadamin, ulamaa'iin dilli kun dhumte. Ulamaa'iin silaa nuti ni qabna jennu, ta afaan keenya kana dubbattu, ta addunyaan ni qabna jettu. Idan hada maal asaf hedduu nama naasisa. Hal yanzuruuna ni eeganii ja Rabbi subhaanahu wa ta'ala illa saa'ata an ta'tiyahum baghta, sa qiyaamaa eeganii, faqad jaa ashraaxuhaa, mallattoon isii dhuftee jirti, walaakin namuu dantaarraa dhabe. يقول عن عبد الله بن عمر قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. ارجما ربي مال ما بقي لأمتي من الدنيا إلا كمقدار الشمس إذا صليت العصر. أمتك يا وان تكنفني. حديث كنغرو بيهقين فان صحيح جانيني. وفي رواية يقول الحبيب محمد صلوات ربي السلام عليه، كما ربي وانجي: بعثت أنا والساعة كهاتين، بعثت أنا والساعة كهاتين. لال أكنجي ودم السبابة والوسطى، سبابا كان وسطان كان خجدو كان، ودم أكن ولقبي السبابة والوسطى أكن ولقبيت. بعثت أنا والساعة كهاتين، أنا في ساعة قيامة كانت ترقمني والجلا. يا جرخين، ومن أهم علامات الساعة الصغرى، إر برباچسان ساعة قيامات تقورا تكفى، number one، أن تلد الأمة ربتها. هاتي انت لا يسير تغرتي إسي أجج، انت لا إسي أجج غرتي. والمعنى هو رب ما بيخا وكناية الراجك أبي. رسولي صلوات ربي وسلامه عليه عن كثرة حقوق للوالدين. هذا بم تاجباتشو ددبي سرة ولفساد الأبناء المام بدورة آخر الزمان المام بدورة هاتي قرتي انت لا إسي أججو تيسي الربسيتو دورة يخاولالو انت لا قرتي چيفتي تيك توك الربولتي لا الكن كان قرتي سوشيال ميديا قبائية قلتي raftee gizee ayyoon isii ganama haati fatara gootiif aadaa fatara godhaaf fatara haati gooteef kana mulawwaa haa ta'u warri beeytan maali an kana goommaa kanaatii si nyaadhaa deem laafaa godhi jettiin haadhaan haati fuutee bira keeysi shaayii hojii bira keeysi aboo dullattii tana maali qoonqoo fatara kanaatiin fedhaan gaafa intalti haadha akkana goote haadaa min alaamati alqiyaama gaafa intalti haadha gartee lafarra aariite aboo ajuuzaa tana ish jettee an talida al'amatu rabbataha dubartiin qullaa deemu walaa sooshaal miidiyaa walaa lafatti walaa qilleensarratti faaxeen gartee afaan diimeeyfattee tiktok gubbaa teeysee akkaan fedheen ta'a waan fedheen godha jettee faaxeen tiktok gubbaa waa alooluun waa alooluu siiti beekadhu waa daalaa shakka fi daalika wahi aloolti wahi wanni isiin alooltu nisaa'u mutabarrija zuhuuru nisaa'i ilmutabarrijaat dubartiin qullaa deemuun min alaamati alqiyaamaa alaamaa qiyaamaati xiqqoo taan itti dhufna takka takkatti jechuu jara keenya alaamaan qiyaamaa rabbiin itti nu qajeelche min amaaraati wa alaamaatihaa mallattoo isiirraa qabla wuquu'i saa'a sa'aan qiyaamaan guddoon odoon taane xixiqqoo hedduu dhufaa jee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi alaamaa qiyaamaa xixiqqoo tana ta rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi akeekee cufti argamtee jirti waan jee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi alaamaa qiyaamaarraa ani ergamuun alaamaa qiyaamaarraa ije ani du'uun alaamaa qiyaamaarraa ije haya ee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi ergamuun min alaamati alqiyaama ani du'uun alaamaa qiyaamaarraa ije rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi waan jee rabbiin subhaanahu wa taala fahal yanzuruuna illa saa'ata an taatiyahum بغتة فهل ينظرون سني إيغني إلا ساعة ساعة قيامة ملي إيغني بغتة تقول تساني دفت فقد جاء أشراطها ملتون موت دفتي جرتي أكنا جاء ربي سبحانه وتعالى ملتون دفتي جرتي يا جرخين دوبا مال قدوك أمنامي ألاما قيامات دلك كانت أغروهنا نمودن تاد أبي ملتو قياما رايا جرنا خون كن كن ملتو قياما راي مين امني نگيان صلاة جرا مين امني نگيان دلگته شركي رافقاته ربي قبرو جرا اما تغنى قفك حيستي علماء دل خندمون علماء دل خندبون خنم تكو إسان الرام براتين نما خينجر خنم تكو إسان الرام فيدمين علماء دل خندمت علماء سلانو تنك أمنا جنو تافان كينيا خنا دبت تا الدنيا نك أمنا يتو إذن هذا مع الأسف ادونا مناجس هل ينظرون ني إيغني ربي سبحانه وتعالى إلا الساعة أن تأتيهم بغتة سقياما إيغني فقد جاء أشراطها ملتوني سيد افتجرتي ولكن نمودا ترى دبي. يقول عن عبد الله بن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ارجما ربي مالجي. ما بقي لأمتي من الدنيا.